Guyyaa takka ummaan tiyya ganda na geessite. Ganda geelee isii na geessiteeti. San booda haati manaa achi ta jirtu na faarsite. Way micoon teeni bareeddi, way akka itti bareeddu, mana keessan teessan raa'u, tanumaa bareedaa si fakkaatti saada, way si quurti jette gaa. Hai. Way namtittiin tun na jaalatti je'eetiin gaa. Biratti achi siqe qaba. Hooltu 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 naan jette gaa isiinis. Hooltu taa'e qonna bira haaya jeetu mana illeen itti cinaa maxxane gaa. Isheen bira taa'e way maal feetamee kuni mana keessanii maan qaanfatiin ani habooteeti naan jette. Hayi way har'a ganda bareedaan dhufe jeetumaan if keessatti. Gisee san booda kaa maal feete naan jette ummaan tiyya gisee san. Dhiisi nuti nyaannee dhufne umaa umaa jette gaa. Hayi no ni feenaan jeen kaanis gaa. No faantaa naa fidiin jeen faantaan fa jeen kaa gisee jeen umaa cinqeen hin jiru kuni mana keessanii jette kan. Haaya kuni mana keenya haaya waan qabdanis naa fidi jeen kaa. Nyaata qabanii turte mokoroonii qaban mokoroonii fi suugoo san fitte faantaa hojii faantaa dukkaanarraa bittee na bira fitte kaa gisee san boodatti haaya jeetiin nyaadhee anis faantaa san dhugee san booda ummaan tiyyaalleen ka'anii nyaadheetiin dhufe jettee didde gaa. Ummaan tiyya ginni beekte akka namtittiin san zigaaliif akkas jettu. Ani gaa gisee san ani hin beekne ani gisee san amata 11 hin beekne ani akka namtittiin san zigaal gootu. San booda kaa gisee san nyaata kiyya nyaadhee haaya ijoollee deem ijoollee wajji taphadhu naan jettee gisee san booda haaya je'eetiin haaya ummaa je'eetiin deemee ijoollee wajji taphachuu godhe. Egaa san booda ijoollee wajji taphadhee ijoolleen isaaniitti illee gaariidha. Ani ijoollee isaaniitutu akka gaarii na gammachiise. Maaliif isaan hedduu gaarii keessa isaaniitis gaariidha. Alli isaaniitis gaariidha. Gisee san boodatti bakka galgala ta'ee ture ni deemna jennee gisee ni deemna jennu ta'a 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 lakkii ta'a teessan malee nun jette gaa. A'aa nuti deemuu qabnaa jetteen ummaatti galgalaa ni deemnaa yoo feete micooti ganama ni ergaa akka ijoollee teetii wajji taphattu jetteen gaa. Haaya jettee haaya adaraa adaraa jetteen gaa. Niin erga umaa umaa cinqee hin jiru ijoolleedha ijoollee wajji taphattee atillee ilmooti naa eegi jetteen ummaatti. Haaya umaa cinqeen hin jiru ani ilmooti akka ilmooti yaati jetteen ani habooteeti nan qaanfatinii hoottu gisee feetetti hoottu naan jette. Haaya je'eetiin gaa gisee ganama ta'e dhaqe. Giseen dhaquun namtittiin na haa ariitu haaya deemi deemi yalla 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 naanaa jettu hayi satuni tagaleeti moo ta akkasin na faarsitu sani moo maali je'eetiin ajaa'ibee kaa gisee isiin kaa yalla yalla deemi deemi dalagaa qabna mee har'a deemi naan jette. Hayi way maali je'eetiin ajaa'ibee kaa amma kaa gisee inti yaadu gisee dura giseen dhufu san gaafii takka na gaafatte maal na gaafatte seete ummaa teetii hojii dhufte naan jette. Bareedduu ummaa teetii hojii dhufte akkami naan jette. Haa ummaa tiyyaa wajjin dhufnee jeen an kophaa kiyyaan dhufee jennaan. Haa qayyaramu fuulli isiitii fi xabiyaa isii cuftinuu haa laa haa haaya yalla yalla nuti dalagaa qabnaa deemne haa sa'amuma nagayeetti dubbachuutti jirti maaltu ammaan tana isii qayyara jeetiin ajaa'ibee baqa haaya kararattis osoo deemu jirru nu agarte guyyaa san booda. Gisee nu agarte haay bareedduu akkami nagayaa naan jettee na gaafatte. Haay maali maali jeetiin ajaa'ibee yoo namtichi tun maaliif akkana goggodhattiin je'ee yoo gisee ummaatii agarte bakka naayisii nattaati gaarii nattaati gisee ummaatii na wajjin jiraanne bakka akka nama biraa takkaa'u nama addaa ajaa'ibeetiin bakka firaa cal je'ee waan bakka ummaatiyatti illee hin himne ajaa'ibeetumaan maali inni akkana jettumaan firaa cal je'ee saniin isin jaa nama akkana gaarii miti akkana namni ilmoo teessaniin akkana yoo je'e ka isaan jaalatan hin se'in isaan hin jaalatan ilmoo ta'e hin jaalatan ati waan jirtuuf isaan wajji akkas jaan malee ati gisee irraa deemtetti isaan nama biraati. Saniif jecha namni amaniin ilmoo ta'e namni takkaa wajjinii isiniin ja'a. Haya, galatuma waan laaltanii fi yoo share gootan an viidiyoo hedduu hedduun isinii godha, afaan Oromoo kan hin dubbadhu jechuudha. Haya, nagayetti, guyyaa gaarii isinitti haa ta'u.